Ani siin beeki, siin na beek malee ani hin beeku. Eeyyee, yoo social media irraa na beekte malee isin Amma yoo isiin hojii isin walii jaalladha. Isiitti himtee kan dhuftaa? Isimayyuu wayyaa yoo. Gayyaamtanii armaan na jeesiti. Mamma seera. Hojii andiiti. Armaan na jeef. Gayyaa. Kiyya. Garuu mucoo marattu isa duratti gubee. Ammoo dhugaa isaaniitti hima. Wallaahi billaahi isaan hin sobu, dubbiin tun akka malee jabdu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga ji'a Ramadaanaa bara 1442tiin isin gahe. YouTube irraa hedduun dhabamee jira. Sababni haalli adda addaa waan naaf mijatuu dhabee fi yoo rabbi naa laaffise tana booda hojiilee babbareedduu amma qabadhee isiniif dhiyaachuudhaaf yaalii ni taasisa. Maaliif yeroo hedduu nuti ni niyyanna malee waan rabbiin fidu hin beeknu jechuudha. Kanaafuu arraan tana piraankiin jechuudha ji'a 6 dura isin hojjedhe jechuudha. Baaliyaa kee irratti piraankii kana hojjedhe. Piraankii kana Keeniyaa Naayiroobii gaafaan jiru jechuudha. Kaniin baaliyaa kee godhe arraan tana hunoo fedhii rabbiitiin arraan tana gadhiisuudhaaf murteesseetiin jira. Maaliif piraankii kana mana keessatti gaangaa irratti anumaatu laalee itti koflaa bahee arraan tana immoo daawwattoota keenya gaa isiniif dhiyeessuudhaaf viidiyoo kana fidee dhufe. Kanaaf piraankii kanatti akka bohaartan abdiin qaba. Piraankii kana kophaa kiyyaa miti kan godhe, Hamzaa Bakrii Ahmad Saddaa kiyyaa fi akkasumattis Kiyyaa Tiyyaa chaanaala gaatti Kiyyaa Tiyyaa ni beektanii, isaa wajjin waliin galuudhaaf walii galuudhaan baaliyaa kee manatti akka naa fidu godheeti jechuudha. Baaliyaa kee kan piraankii kana irratti hojjedhe, piraankii kanatti akka bohaartan abdiin qaba. Hamma dhumaatti piraankii kanaa wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Ammas piraankiin akka maal ta'e hin beekamu, waan isa mudatu immoo kan waliin laallu ta'a. Amir Manyawe. Baaliyaa kee Manyawe. Nagaa. Fayyaa. Nagaa. Fata. Nama kana ni beeyta iboo? Nama kana ni beeyta iyo? Baaliyaa kee. Inni si beekan si'a. Inni si beekan si'a. Baaliyaa kee ni wala. Nabeetan. Mee isuma qallaa? Dabii gara kam bilaade dabii? Waanuma akkasii marta hojii baru uumamte seera. Akka. Baaliyaa kee normaaliin kana. Baaliyaa kee normaaliin kana. Awwa kam? Kana laalteeti gammachuun na rakkisa. Akka. Warri aboo sirraa maraatanii bar. Maraatanii bar sirraa. Bitaa mamee dabi. Reefu nama Australia jirtu kun naa dabara. Australia kan naa reefu. Maal sin jedhan? Meeqa banaayi? Toonsos qaba. Najjiis halkan kan hin bulu. Aboo taa'e. Wala sodaa dibisiif nu. Toonsos agartee. Waan hawwitu fan ta'e. Waan kan wal baradhaa jaalchi guddaa. Amiir show jedha YouTube gubbatti. YouTube gubbatti yoo kan agartu. Rooraas Tube hin beeku? Rooraas Tube hin beekan hin beekan. Akka malee beeksisa. Rooraas Tube. Ambeetti arba ilaalu malee guddoo maqaa jalaan laalu. YouTube fumata daawwadha biyaan Oromoo kan fuma laala. Ammam channel jal ilaalee hin qaba dhagas. Yoo ammi deebee ilaale beese fan beek listii YouTube. Akka malee beekta. Akka malee beekta. Dhagee. Bar jaarsa wayiitu mataatee deemte yeroo baay'eedha. Duuba. Jaarsa miti sun waa hojiitii ta'a. Uffata sana istaayilaan jijjiirtu. Sana. Sun hin beddelu beek. Sana. Agwaan actingii kan kee jiru sun hin beddelu. Ammas Yoo maal? lakkisee lakkise malee yoo ammoo waan actingii ritaa deemee dhe hojjesuun laaf ka'a. Dhagee haasawaa hima. Amma baaliyaa kee kanaan alatti mudannoo takkaa beektaa nu mudate mucoo takkaa jira. Asuma jirti, amma mana kana keessa jirti. Intala takkaa jira. Si jaalatti. Ayyee. Akka malee qabbanaa galtee? Si jaalatti. Amma dhiyoo tana fuudhuuf deemtaa dhagahame. Natti si fuudhu deema. A'a. Ati gaa fuudhuuf deemaa jechuudha. Ayyee ayyee. Kanatti amma isiin har'a ganama kana jechuudha. Wanni amma kiyyaa bira dheenneef ganama. Ayyee. Gaazaa fi kibriita. Ani itti dhimde beekta. Ni sodaadhe. Ani sodaadhe itti dhimde. Lakki maal ni beektaa? Dubbii lubbuuti amma. Gaazaa fi kibriita qabattee deemu turte. Ofiin deemti. Hayyaa batee. Wallahi nan seena beekta. Ambeta sitti dhimde akka bireessa keessa gartee. Akka harka harka Akka akka mana deemtee yaamame. Jennaani. Wallahi hata mimi ani yoo shangayu Ata gurbaa mafuun natti deemu meenaa jeetee. iyo an gurbaa natti meenaa intaltee akka malee jaalatti sijui ifa jeesa sijui nini mimi mashangaa ba akan laalee abbaa mucaan kun nama kanaati. Bicha si Waan galda. kana Bicha si galda. Picture barbaachisaa taanaan sin garsiisa. Bilchaa itti garsiisi. Barbaachisaa taanaan isiin as jirti mana kana jirti. Naa agartee nan armaatti damaan ta'a. Amma maal beektaa baadiyyaa kee waan jaalatti taates ni beektaa. Akkas. Egaa waan jaalatti taates ni beektaa. Ammas intalti durbaa takka yeroo sirraa qabamtee hanga wareega lubbuutti. Ifitti Ammas beekee. Aga uffachiisuu jechuudha. Wareega lubbuu jechuun nama Aga kana malee uffachiisuu. kasitti himatiin hedduu jira beektaa. Yeroo inni inni lakki isinummaan himaaf jedhe beektaa. Ani hin danda'u. Because me akka dasaa ol beeknaa minaa. Innummaa yoo akka dasaa sitti hin dasaa atillee yoo sirraa miidhe. Unaona? Ammas waan hubachuu qabdu siimu ammaati ilma dhiiraati. Namni kun beektaa. Beektaa Amma waan isin jaalattu hundaa'u, waan waan isin nama jettee hundaa'u. yoo isin amma fakkeenyaaf sababa kana kan if gubdu ta'e gaazaa fi kibriita qabatte. Kan deebii irraa eenyu. Taayimii kennuu fi bareedaadha. Lakki ammatti michoon amma feetu yoo har'a edan bira ifiin ajjeese. Baaliyaa kibeta atillee waan kun beekta lubbu. Wanni waan beekta wanni waan lubbuuti. Wanni waan lubbuuti beekta. Isii nama kamii an beektaa? Oromoo mtee hin taane akkanuma. Oromo isin ijoollee dirdawaati. Ijoollee dirdawaati. Harar. Harar Ijoollee Harargee dirdaa. dirdaa. Bara azaan kan alaatti achi manatti himin. Ana kamii sitti? Isa akkamitti? Ata kan nam jaaladhin beektaa kan nam jaaladhe jiru. No. Ani hin Nam kibriitaaf gaas hin deemu. Adda nam kibriitaaf gaas hin deemu akkamiin itti himuu danda'a? Akkamiin itti himuu danda'a? Hin danda'u. Dubbii tana faanta itti dhuge. Wallahi faanta itti dhuge dubbii. Maal taate? Wallahi inni hin gubu qaba. An mataan na nyaata bitaa arbi. Michoo gabbaasnuuf koo gabbaasna. Fedhu? Itala. Sin jette. Itala. Armaatti diddefa maan taane? Inni akkamiin itti himna? Anuma yaamna oolu. Akkumaan manuma jirti. Osoo hin dhageenye. Hin fiddaare. Deebii isaa osoo hin dhageenye isin beektaa nama iqaamaan deemu. Oh, qaam joote. Iqaam kaatee. Alafu. Yoo gartee egaa deebiin accept taate isallee waliin arga jette. Wallahi wanni kun hin ulfaatti. An beektaa waan an sitti himini ibsuun yaa beektaa. Wallahi kun ulfaatti. An interview next year. Dis hoome hodhis. Aboo dhaabbadhu mee amma. Ni maraadhaa itti bara. Hin maraadha itti yoon isa dhabe. Hin maraadha. Carraa kana hin dabarsin. Wallahi dhugumsitti na baadaa kee. Maal naan Sibiila beektaa waan dansaa. Baalee hakke. Carraa kana hin dabarsin wallahi. Yoo of hin dabarsiin fi ta'u neetii garisiin jirtu. Iyo atamma. Mee waa hundaafuu. Deebisaa isaa dhageenye. Mee qoy. Isii Mee deemee yaamu. Baadaa kee isii haa yaamanii. Mee maal bichaasii sun laala? Yaa irraa argatte. Akkasii beektanii dhiirtii hojjaa dhiirtii ta dubra laaltee akkasuma kan beetiin irraa argatte sun dhiira waaqni mataa keessa qabduu miti. Dhiiruma gartee waan dhimmi feetu waanuma zinaa calla feetu. Yoo makka laalee hafe isaniin jedhe isan sobu walaa. Dasaan hin fuun rabbi duraallee. Ka isii hin beekne. Beektaa wal sobaan dasaan miti walaa. Amma isheen maal? Yaa fedhe akka laalee diimtu midhaaddu bareeddu hin diitu. Amma akkanum laalee yaa fedhe isaniin jedha. Wallaahi dambi seena. Amma isheen akkuma fuutu beektaa. Mee qoy itti haa yaadu irraa gabbaanu. Xiqqoo. Xiqqoo gabbaanu. Itti haa yaadu. Eenyu? Itti yaadi. Itti fikir. Akka jaalantan isii gayyaantan? Itti yaadi. Wallahi. Akkas bareeda. Eessi yaatan? Itti yaadi. Hin deema hojii sanbaata. Wallaan hin deema. Wallaa karaa sheetaanitti baha. Akkam keessumaa mana keessan lakkisan? Akkam keessumaa mana keessan na lakkiftan? Fikiriidha malee waan dhibiitiin. Laa waan tokko jira. Kamataa ofii callaan namni mari'atu. Asii galteemi. Re'a mutaan natti himtaanii mutaan fikirii? Mataa yoo na seentu sun mama isa soba wallaa. Wallaa mataa na seentu. Akkam wayyame. Oy attari. Haa dubbiin nu dhibdee kun. Wallahi beektaa intaltii majjeesaa jecha namni lubbuu isii lubbuu isii. Hello. Baba baba. Wallahi ulfaati. Egaa maali akka. Amma maali ati laala hantuuta lubbuu. Bashoo tabaa jedha. Adurree tapha hantuuta lubbuu. Hantuuta lubbuu ni beektaa? Hantuuta ni beektaa? Hantuutiin beek bineensi kaa. Adurree hoo? Bashoo. Qaxurreen bee qaxurreen bee. Alaa kee dhuga. Jabdu. Dhug. Dubbiin teessan tun akka. Baaliyaa kee dhugi. Dhugi dhugi. Xiyyaati dhugutti. Dhugi mana Oromoo seenanii osoo hin dhugne bahu. Akkuma isaa kana godhe. Afaan duwwaan ba'a. Wallaahi mana Oromoo seentee afaan duwwaa bahuun hin ta'a. Duuma manuma baay'ee naan fayyada. Ammas waan jette murtii dhumaa waan jette yoo nan fuune jette. Keenyaa kana keessatti irraa hin kafalee jette. Isa kuchiisee dhif kuchiisee jette. Alaan nabaafti. Iyyoo Jechuun of ajjeesee isallee ajjeesaa. Of ajjeesee ammallee isallee ajjeesaa. Mataan isii hojjetasi. Iyyoo jaalale. Ana gadi bootiraadhaan namni nabeen akkam na jaalate bakka lubbutti yaada. Akka namni kan Namni akkamitti sooshaal miidiyaa namni dalagu. Ani siin beeki siin na beek malee ani hin beeku. Yoo sooshaal miidiyaa irraa na beekti malee Amma yoo isiin of ajjeefte. Isiin walii jaalate. Waan jette isin waggaa dheeraan jaalachuu jira jette isa. Gaafa TV Keeniyaa irra hojjetuun isa jaalladhe. Gaaf tokko gartee kaati waan ati iskuula tokko walitti hidhattu tokko akka waan ati iskuula hidhattu tokko gaaf sirra si haanjite si. Gaafa sirra. Amma yookaan inni du'u. Okaan na du'a. Nat an riipootiidhaan kiyya wallahi. Tunami ammaa tola ani amta bangani polisi dha wallahi. Maali? Wallahi amta bangani polisi dha. Iyyi si fulaa kasi jette. Michuu masaa. Asi na ajjeese. Beektaa maal dubraati wanni. Maali akka maal goota beektaa? Taataatu Ishee tana dhiiftee too jaalatta. Tun laifti yaani bro. Laayifii. Laa Ati beektaa waan tokko akkamitti jira laa waan tokko jira. intala dhalaa takka tasi jaalattu dubartii si jaalattu takka riippoorti godhe. Tulleen akkasuma na jaalatti. Tuun akkasuma na jaalatti. Dhugaa tullaan jaalali si qabdu si gabba'uu diddee si afoo dhaabachuu dadhabde beektaa si. Maaliif diraamaa si wajjin hojjetin? Si wajjin Waan si jaalattuun inni waan akkasii si jaalattuu fi yookaan lubbuu fi namni baasuu hin jira. Nam jaalatu lubbuu fi ajjeesuu hin jira. Baaliyaa kee maal taate? Ammoo dhugaa sanitti hima. Wallaahi billaahi isan hin sobu dubbiin tun akka malee jabdu. Ay maal solution isaa maal? Amma maal? Amma furmaata qofa. Waa yaani akkamii waan kan wanni goonaa callaa laaluu malee beektaa. Si hooniini kileelellee. Waan isan taatanii intal qaalolee itti yaama kaatu waa diyaniiti. Walla akkasuma illee hin jirta wanni keenya tochuu fidan. Qaalolee itti yaama tu waa it's serious. Quraana itti karaa jaaban. Dhagee. Wanta Barbaade barbaade. beeksisa hin qabdu bro. Inni mustahana kaawwama hin qabne jaalata boonta. An zero Hin beekamsa hin beeka. An beektaa hin beekamsitti muu dadhabee achii gad dhufu. Kana biizinasa jira beektaa. Isillee waan kana hoo baaftan waa qabdan nu jette beektaa. Nutillee nu qaaneessin. Oo isaan bizinees teessanii. Bizinees teessanii ammoo laayiftii. Namni akkan jedhu kunini weezi ijoo jaarma na baas teelee maan na tochiti miseezi jua. Hin beekan laayiftii walaa ammi na takka simple life. Maal ittiin ta'a. Simple life. Isii ittiin ta'e Isii yaamna gayyaam. Isimayyuu wayyaa yoo. Gayyaamtanii armaan na jeesiti. Mamma seera. Waan jette. Hojii andiiti. Armaan na jeef. Gayyaa. Kiyya. Garuu mucoo marattu isa irratti gubee. Wala kan hin deema. Kiyya wala tokko stress baana wala stress. Yoo eega beektaa waantu jira beektaa. Serious mazee. Anam waan an sodaadhe weessitee gurbaa kan fa'aa agartee. Hai, kan isaa dhagee sii gaafa marxoo akkasi jaalatti akkana faase agarra. This thing is serious. Ammoo rabbii jedhii miidhoo tana jaalata. Rabbii jedhii. Rabbii jedhi mucoo tana jaalata. Awwa rabbii jedhi. Baaliyaa Jaalatteen beektu. Abbo jaalattumaan qaba. Jaalatteen beektu. Oo kan dhugaa. Asoota kana yaadeen. Wallaa yaadeen la. Wallaa yaadeen waan dhibi lakka waan dhibi godha. Asoota sun yaadeen. Sodaan dhugaa. Najeessa deema. Kenya wallaa. Sodaa akkasitti. Bakka biraan Biraanki ta'uu jira. Kaameraa soraa jira. Kaameraa noona. Biraan godhamtee jirti. Kaameraa soraa jira. Onyesha hiyo kamera. Biraanki. Kamera asayo. Anuma jaalattu. Biraanki ta'uu jira. Abshir abshir. Kamera ngatoti. Amtu kale rankomende. Amtu kale rankomende. Maal amtu dhageette? Iyo amtu dhaga beta Felix yatu. When I did my Biraanki akkasuma. Biraanki. No, I understand Branki beeka. Hayyee egaa daawwattoota kiyya kabajamoo piraankii kanatti egaa namni hin koflin yoo nama ilkee hin qabne ta'e qofa. Kanaafuu warri ilkee qabu hundi kofaltan jeetii yaada. Maaliif nuti hedduu kofluu turre akkuma viidiyoo irratti daawwachaa turtanitti jechuudha. Egaa piraankii kana namoota itti dhidhiyaattanii fi ወዳጅ ዘመዶች ያኒ ማበሻን ሼር godhaaf namu haa daawwatu. Viidiyoo kana immoo laayik godhuudhaan gatii itti godhaa. Hamma sagantaa birootiin walitti deebinutti nageettiin isin jaa yaada keessan namoota piraankii isinii godhuu barbaadu yoo jiraate komantii godhaa. Ammallee irra deebi'uudhaan warra barayyuu wagga waggaadhaan jechuudha. Ramadaana kana gammachuudhaan xumuru. Rabbiin nu haa godhu isin jaa hedduun isin jaaladha. Warra baranaa hamdii kabara dhufu abdii nagayaan naa tura.